Hojii. Hojii ofirraa baasi. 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 Baasi irraa fada. Nama irraa baasi. Baasi hin jefte birraa. Baasi. Baasi hin horii hajji hajji qaba baasi. Kutu birraa baasi hin jefte. Baasi kutu birraa. Baasi hayi. Wasin baanaa. Uffata birraa baasi hin jefte. Haraan si fide uffata birraa baasi. Hin baaftu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi daawwattoota keenya akkam jirtan hawaasni fayyaadha jirra kan nurraan tanaa waan ajaa'ibaa qabadheen isinii dhufe nuti kaameraa red deebisaa arraan tana harree harreen fuudhee dhufe jechuudha. Egaa akkuma gadda qabee tumee achi kaayeen achuma jirti mana koo sidaa jirti. Keessa kutte jechuudha gaafsan fiidiyoo gaafsan isa hunda halkan boodarraa jechuudha halkan fiidiyoo mure san wanni hin gara jira sanyaan saree hin garree saree hin garree jechuudha saree foon saree san hin garre quban qabu jechuudha ergasiin fiidiyoo san arge garaa gubadhee jechuudha mooraa illeen harree fidee jechuudha. Halaas irra barraa dhumaa halaas haricha kan dura qabeetin uffata irraa yaasee inni akkasitti viidiyoo irraa maru ta'a. Hin gubadhe innoo. Haricha kan innoo asiinoo hojii kanarraan fuudhee abbaa mana kanaati. Asii yeroo qoraan fidaa fi baadiyyaati warra baadiyyaati takka takka dhufa magaalaa dhufa. Akkasitti harichaan kee kan naannoo jeen ammaan tana haricha kana jechuudha. Bira dhaabbadhee viidiyoo irraa isin maru jira jechuudha. Gusan viidiyoo wayiin ittiin haajama yoo ta'an irraa kireeffadhe irricha viidiyoo ammaan tana irratti haasa'u jira. Alhamdulillah rabbil alamin jira keenya rabbiin na fayyisee jira. Akkasitti jechuudha akkuma isheen itti na goote san jira keenya garaan gubadhe jechuudha. Isheen tun haadha ilmaaniiti. Ilmaan sana jecha lubbuun basaan jee ilmaan kanaa achi dhiise garuu akkuma isheen na qaanfachiifte akkuma isheen na saalachite kanatti anilleen isheen saalachuu ta'a jechuudha. Naannoo isheen mana jirti. Haricha kan fuudhan itti geessu ta'a. Ana faana tura anis hin jaati. Viidiyoo kana haga dhumaatti daawwadhaa. Haricha kana akkasuma ishii hidhaa jirtu haricha kana itti geessee illeen jechuudha. Takkaan ati gaa jara keenya hin gubadhe halaas. Hogguu foon siree na nyaachise mee osoo quraanii jiru osoo quraanii rabbii jiru quraana sana qara'uu dhiisanii isaan illee wajjin jechuudha. Waan ishiin godhii godhaatten godhanii jechuudha. Waliin foon siree dhiyaasan kana nyaachisanii jechuudha. Takkanaati dhaggeeffattoota keenya wallaan hin gubadhe anumaan goottira anumaa foon siree nyaatee. Egaa viidiyoo sana argee nyaanni hundinuu natti hin tolu. Wallaahi akkuma foon siree sana nyaata turu na fakkaatti. Garuu alhamdulillah waan hundaa mee rabbii harkaa qaba. Yaa rabbi ati galanni si haa gahu foon siree nyaadhe. Jechuun osoo hin deemin amma foon siree nyaadhe jechuun rabbi ana nyaachise. Takka nati gaa jara keenya. Egaa isin illee gaa har'aan kun ajaa'iba. Takka nati gaa jara keenya. Nama jechuudha foon siree nyaate si goota kagartu nyaata. Wallaa jara keenya nan gubadhe bara. Nyaatiin tun natti turgu jee hin jee bara nyaanni hundi foon sana fakkaata. Nyaadhee dhuguutu hin jiru. Har'a keessatti wallaa ishii qaanfachiisuudha ta'u argaa. Naas. Haricha kana ammas qaleetiin illee ni nyaachisa jechuudha qalee. Qaleet illee ni nyaachisa. Akka isheen ammaan tana karaa manaatiin deemu jiraati. Ana faana turaa mana bira geessin jira. Harichi illee ana wajjin bira jira jechuudha. Ishiin mana hidhaati. Wallee beekuun biraa deeme. Inni harichi immoo kana jira keenya. Haricha mana inni fidee mallaqee jechuudha. Amma as ulaa saalaa gubbaan dhaabbadhee fiigee Oromoo jira. Isheen ammoo ammallee jechuudha mana keessaa iyyaa jirti jechuudha. Haricha kana duratti hin qabu uffata irraa yaasee wallaahi wallaahi. Ammas haricha kanaan qalee deemee nyaachisa haricha kana. Abbaa sanii malaa kafalee deemuun. Isheen foosiree na tuqxeemi. Anis. Akkasitti qullaa reedhaa hojii. Akkasitti jechuudha. Viidiyoo irraa maree. Viidiyoo irraa mareetti akkasitti qullaa ishiidha jechuudha. Ishee darbuu haa taa'u. Saricha kana malee qalillee ni nyaachisa. Saree saniin dhabe silaa saree saniin qalee jechuudha. Nyaachisuu qaba. Takkaan jira keenya itti osseeti amala ishiin jechuudha. Mana keessaa iyyaa jirti jechuudha. Amma ijoolleen tunillee garaa na balleessite. Wallaa silaa irra kan takka isa ajjeesu takka ishee ajjeesu halaas. Har'a inni gocha hin taane irratti argeetuman akka isheen hin duune akka isheen hin jiraanne godhee anillee akkasitti irraa ba'ee jechuudha. Biyyoota naa ba'a. Biyyoota nama jibbee halaasi. Biyyoota nama jechuudha. Ishumaaf hin dhiisaa jechuudha. Akkanaati. Hojja kana asuma dhiifadhee turan itti ol seenee tura. Harree agarsiisee itti naqa jechuudha. Uffata ishiillee tayaasee jechuudha. Gochaan asirratti dalaguu haa ta'u. Viidiyoo tanas haga dhumaatti daawwadhaan isiin jaati. Akkasumatti egaa warreen haganaan akkas teessan fi du'aa na gootan illee galatomaadha. Naman qaanfadhee wallaa koo muka san dura dhaabbachuudha. Takkaan isiin jaa dhaggeeffattoota fi hordoftoota keenya nuti ammaan tanaa keetiin itti ol seenatiiti nafaa tura saricha sumaa ta'uufi ol seenatiin jechuudha. Viidiyoo uffata rayaa sirraa mura. Simbaa naa bara. Amma nan dubbadhu waa. Wanni itti gadi dubarteen ture. Ifiif mijjoo goonatti naan biftee viidiyoo keessan bira waa deemi. Har'a illee nuna harreen siifte harree. Harreen siifte jechuudha. Alakan jedhee muraas. Dhageessanii? Hin boo'in. An ijoollee kanaa achallee sin dhiisu. Anaa qullaa jiru. Naa miyyoo wal gubbaa jiru. Akkasitti bar viidiyoo narraa waraabdee ana kan jijjiirtee bar. Foon siree fayyuu maal ana naa jirte. Sin baanaa bar. Dawaadha. Dawaa maal? Dawaa maal? Amma harkaan turtii hin deemi. Hin dhiisu. Hin dhageessaami. Ani kun haadha kan akkasi deemu. Kanatti fannisaa bara. Hin dhageessaami. Saree tayyoo maal naqaltee jee bara. Saree maaliif naqaltee ana nyaachiftee? Dawaa maali? Dawaa maali? Iya. Dawaa maaliif jee bara? Dawaa maali? Dawaa maali? Naan jedhe. La, ta'i, adeemu ta'i. Bara maaliif ammaan tan bara arraan tan harreen siif harree dhageessee mi? Dhageessee mi harree? Ani harree kanaa wajjin biduu sirraa nuu ta'a. Si qaanfachiisa dhageessee bidee obboleetti. Baasi kutu firraa. Sin baanaadha. Wow! Uffata irraa baasii jee bara. Hin dhageessu? Naman hin boo'in yoo baafte uffata biraa baasi. Ati kabajaan beektu. Baasii jee uffata biraa. Hin dhageessu? Iya. Daa'ima kana harka hojjetu deebisee bara. Ani daa'ima kana wajjin akka foon siree tokko waan anaa turtee naaf himta daa'ima kana wajjin si fannisu ta'a. Dhageessanii? Dhageessanii? Woo! Maaliif akkas gooteen jee bara? Na ajjeesi na fannisi. Eh? Anu wajjin. Na wajjin. Numan du'a. Ani guddifattee. Ani illee bara viidiyoo kophaa maraa bara viidiyoo uffata biraa baasin jee bara. Viidiyoon irraa malee na ajjeesi. Maal siraa mara viidiyoo? Na ajjeesi. Anu fannarraa. Diqoo akkam taataa viidiyoo siraa maruwaa akkam taate? Na ajjeesi. Eh? Na ajjeesi malee narraa malee. Maal siraa mara? Ati hoo maal siraa marte? Ayyoon sirraa malee. Naam ijoo baay'isuu jiru maal siraa martoo? Awwaya naa nama. Eh? Awwaya naa nama. Eenyu eenyu boonis eenyu eenyu jebar? Eenyu eenyu jebar? Hin booni dubbadhu. Dubbadhu hin booni. Hin dhageessame. Dubbadhu hin jeer. Maal biraa marte? Hay fuutu bara baasi خلاص. Hay. Hay fuutu bara baasi. Ifira baasi harka si fida. Harka si fida fuutu bara baasi خلاص. Hay fuutu bara baasi hin jeer. Baasi fuutu bara. Baasi hay. Wasin baanaal. Fuutu bara baasi hin jeer. Harka si fida fuutu bara baasi. Hin baaftu. Hin baanaal. Hin baaftu hin jeer. Maali? Harka si fida fuutu bara baasi. Narraa itee barnaa. Baasi yaa. Baaftu jeer fuutu bara. Ha? Egaa. Ha? Sitti bitaa ree harka si bitaa ree. Sitti bitaan jeer. Harka. Ammas bituu baaree. Dhageessame. Hojii. Hojii kufra baas. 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 Baas irraa fada. Ni amra baas. Baas hin jefte birra. Baas. Baas hin horii hajji baas.